Kun reediyoo Warra Wangeelaati. Reediyoon Warra Wangeelaa tokkummaa waldoota Oromoo Warra Wangeelaa Awurooppaatiin qophaa'e torbanitti si'a tokko guyyaa Sanbadduraa dhaggeeffattoota biyyootii gaanfa Afrikaaf naannoo isaatiif akka lakkoofsa sa'aatii Itoophiyaatti galgala sa'aatii 12 hamma sa'aatii 12:00tti dambalii gabaabaa kiilooheerzii 15,515 yookaanis meetir baandii 19 irratti dhaggeeffattoota kibbaaf giddugaleessa Awurooppaatiif immoo akka lakkoofsa sa'aatii giddugaleessa Awurooppaatti galgala sa'aatii 21 hamma sa'aatii 21:00tti dambalii giddugaleessaa kiilooheerzii 1,355 irratti kan isin qaqqabu tamsaasa Wangeelaati. Kun reediyoo Warra Wangeelaati. Harka fuunee attam jirtu jaallatamtootaa fi kabajamtoota dhaggeeffattoota reediyoo Warra Wangeelaa fagoof dhiyoo teessanii sagantaa keenya har'aa kanaa hordofaa kan jirtan maraan nagaan waaqayyoo isiniif baay'atuun jedha. Qopheessaa sagantaa kanaa ana Robsan makkooti. Sagantaa keenya har'aa keessatti ergaa sagalee waaqayyoo isinii qabannee dhiyaannee jirra. Ergaan sagalee waaqayyoo har'aa kan inni isinii dhiyaatu obboleessa keenya hojjetaa Wangeelaa Galatii Dhaabaatiin ta'a. Ergaan kun kan inni darbee dheengadda Caamsaa 17 bara 2020 guyyaa birmadummaa saba Norway wayitaa kabajametti ture. Kanaaf sagantaan kun sana laalchisee sana wal qabsiisuudhaan kan qophaa'e sagantaa kallattii waaqeffannaa irratti kan darbe ture. Sagantaa kanarraati ergaa guddaa akkasiin argattan abdii guddaa qabna. Faarfannaa kana booddee gara ergaa sagalee waaqayyootti ceena. Maaloo yaa waaqayyoo nuti si kadhannaa si qofatti si malee maal qabna ati hin gammaddu du'a namootaatti lubbuu nama tokko ilaaltu qoosaatti dhiigni qulqullaan kunoo sitti toliyaa menga anuun jedhi maaloo abbaa kiyyaa du'a garmalee kana maaloo nurraa kaasi gadda keenya hambisi mana abbootii keenya du'aatti nafinee nutti hin caallisinee du'a garmalee kana maaloo nurraa kaasi gadda keenya hambisi mana abbootii keenya du'aatti nafinee nutti hin caallisinee. Mata dureen har'a dubbadhu waa'ee guyyaa har'aa jin ol fakkaatu. Guyyaan har'aa namoota biyya Norway keessa jiraataniif beekamaadha. Akka obboleessi keenya kaase guyyaan kun jireenya saba warra Norway keessatti iddoo guddaa qaba. Waggaatii gara waggaatti haala ho'aadhaan kabajama. Innis guyyaa itti walabummaan isaanii mirkanaa'eefidha. Guyyaa itti of danda'anii akka mootummaatti dhaabatanidha. Kanaaf guyyaa kana ilaalchiseen sagalee waaqayyoo fidee jira. Kitaabni qulqulluun illee waa'ee walabummaa yookaan of danda'uu biyya tokko maal jedha kan jedhu olii wajjiniin ilaalla. Sagalee waaqayyoo keessaan dubbisa dura. Sagalee waaqayyoo keessa kanan dubbisuuf ture obboleessi koollee dubbiseera. Kutaa tokko ni dubbiseera. Isuma irra deebi'ee dubbisa. Kutaa tokkotti dabalee dubbiseen sagalee waaqayyoo gabaabatti walii wajjiniin ilaalla. Iddoon dubbisu Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 31 32 36 irra kan jiruuf Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 ta'a. Akkas jedha Yohaannis keessaa nan dubbisa. Yemmus Yesuus Yihuudoota warra isatti amananii dubbii kootti qabamtanii yoo jiraattan
Egaa isin dhuguma bartuu kooti. Bartoota kooti. Dhugicha immoo hin hubattu. Dhugichis birmadduu isin hin baasa jedhe. Irra deebi'een dubbisa. Dhugicha hin hubattu. Dhugichis birmadduu isin baasa. Lakkoofsa 36. Ilmichi yoo birmadduu isin baase egaa isin warra birmadduu baatanidha. Galaatiyaa keessa birmadummaatti akka nuyi jiraannuuf Kiristoos birmadduu nu baase. Kanaaf itti jabaadhaa dhaabadhaa maalitti birmadummaa keessanitti jechuusaati. Deebitaniis waanjoo garbummaa jalatti hin qabaminaa jedha. Itti jabaadhaa birmadummaa keessatti jabaadhaa. Deebitaniis waanjoo gabrummaa jalatti hin qabaminaa. Hin kadhanna. Yaa Waaqayyo sagaleen kee jiraataadha. Sagaleen kee immoo humna qaba. Humna fayyisuu qaba. Humna hiikuu qaba. Sagalee kee isa humna qabu kana namni dadhabaan dandeettiif ogummaa isaatiin dubbachuu hin danda'u. Kanaaf hafuura keef ayyaana keetiin na gargaari. Warra yaa Waaqayyo toora interneetaan karaa garaagaraa sagalee kana dhaga'aa jiran gurra qalbii isaanii baniif. Isaanitti dubbadhu. Yeroon keenya harka keetti eegamu maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Egaa akkuman amma dubbadhee mata dureen keenya birmadummaa dhugaa jedha. Birmadummaa dhugaa. Gooftaan Yesuus Kiristoos kutaa kana keessatti waa'ee birmadummaa dhugaa yookaan walabummaa dhugaa yookaan immoo bilisummaa dhugaa dubbata. Eewutti dubbata warra otuu gabrummaa keessa jiranii gabrummaa isaanii ofirratti hin beekne. Warra eenyuufuu garboomnee hin beeknu nuyi jedhan. Saba Israa'elitti dubbata. Sabni Israa'el addunyaa kana irratti yoo seenaa macaafa qulqulluu dubbiftan seenaa garaagaraas gaafa dubbiftan akka sabni Israa'el gabrummaa jalatti kufe sabni baay'een kufeera natti hin fakkaatu. Mootota garaagaraa jalatti biyya garaagaraa jalatti jaarraa garaagaraa keessatti saba kufanidha. Sabni kun garuu gaafa gooftaan waa'ee birmadummaa dubbatu nuyi gabroomnee hin beeknu itti jedhu. Amma itti fuftanii yoo dubbiftan amma 38tti kutaan irraa dubbise kana jechuudha. Egaa waa'ee walabummaa dubbannaa. Miseensa irratti gaaffiidhaan hin jalqaba. Gaaffii sadiin isin gaafadha. Bilisummaa yookaan birmadummaa. Bilisummaa yookaan birmadummaan in hojjetame moo in uumame? Birmadummaan yoo in uumame ta'e eenyutu uume? Yoom uumame? Gaaffiin dhumaa nama moo birmadummaatu hangafa? Meesa kana hubannee dabara. Birmadummaani akka namoonni baay'een jedhanitti waan namoonni hojjetame birmadummaan in uumame dheen yaadan. Birmadummaa kana eenyutu uume? Waaqayyotu uume. Sagalee Waaqayyoo keessaa seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko amma 5tti gaafa dubbiftan waa'ee birmadummaa argitu. Maal jedha kutaan suni? Waaqayyoo jalqabatti waaqaaf lafa uume jedha. Lafti immoo onaadha jedha. Kana qofaa miti. Dukkana jedha. Ilaa lafti isheen uumamte sun dukkana gabrummaa jala turte. Dukkana calabbooturra buufatee ture jedha. Lafi karaa argamu iyyuu hin qabu. Callabboon kun immoo gadi fagoodha. Dukkanaturra jira. Onaadha immoo jedha. Achirratti gaa sagalee erge Waaqa. Sagalee maal jedhu ifni haa ta'u Waaqa. Ifni haa ta'u gaafa inni jedhu ifni ta'e jedha gaarii ta'uusaa arge Waaqayyo jedha. Egaa birmadummaa kan jalqabe Waaqayyo. Lafa ishee birmadummaa dhabde ishee callabboon gadi qabe itti ulfaate dukkanni itti ulfaate gadi qabe kana
sagalee dubbatee birmadummaa uume waaqayyo. Birmadummaa waaqayyooti jedha. Birmadummaan nama dura uumamte. Waaqayyo birmadummaa erga raawwate, erga lafa birmadoomse booda haala birmaddu ta'e keessatti dhala namaa fidee uume. Dhalli namaa birmadummaa keessatti uumame. Kanaaf dhalli namaa gabrummaan jaallatu. Dhalli namaa gadi qabamuun jaallatu. Maaliif waaqayyo nama kan inni uume birmadummaa yookaan walabummaa keessatti. Namni kan inni uumame walabummaa keessatti, daangaa walabummaa keessatti dhalate namni. Kanaaf jireenyi nama, dhalli namaa gabrummaan itti ulfaata. Waanjoodha dhala namaatti. Maaliif guyyaa keessa waan itti dhufe waan ta'e. Dhalli namaa gabrummaan beeku. Waaqayyos nama akkasittiin uume. Namni gaa erga birmadummaa walabummaan kun uumame hojjetame booda. Erga biyyi lafaa walaboomte. Wanti barbaachisu hundumaa erga hojjetamu waaqayyo akka birmadummaan dhala namaaf ta'uuf guyyaa 5 guutuu itti dadhabee hojjetee ja'affaatti waan hundumaa erga walaboomse dhala namaa fudhachi keessa kaa'e. Dhalli namaa achi keessaa ba'e kan isin hin kufe. Maaliin kufe? Malaammaltummaa cubbuudhaan kufe. Malaammaltummaa yookaan corruption. Malaammaltummaa cubbuudhaan. Namni inni uumame birmadummaa keessatti mootummaa kenneef waaqayyo gaafa nama uume. Mootummaa argasitti dhufe, mootummaa uumetti dhufe. Maal jedhe? Boqonnaa tokko lakkoofsa 26 kaaftanii gaafa dubbiftan, egaa isin warra balali'an irratti, warra qilleensa kee balali'an, warra lafarra munyuqan, warra galaana jala jiraatan, uumama hundumaa, bineensota hundumaa irratti gooftummaa qabaattu, mootummaa qabaadhaa. 26-28 dubbifachuu dandeessu boqonnaa tokko seera uumamaa. Namni sodaa waan jedhamu hin beeku ture. Namni birmadummaa keessatti uumame mootummaa qaba. Aboo mootummaa turre jira. Bineensi hundumtuu, uumamni hundinuu isaaf bitama ture. Namni akka kanatti uumame kun bineensa isaa abboomuudhaaf, bulchuudhaaf yookaan immoo akka imaanaatti itti kenname stewardship sooruudhaaf, geggeessuudhaaf itti kenname kanaan booji'ame. Jalatti kufe. Maal jalatti? Cubbuu jalatti kufe. Sanaa kaasee dhalli namaa gabrummaa gosa garaa garaa jalatti kufe. Gaafa daangaa bilisummaa sana keessaa ba'e, gaafa achi keessaa gadi oofame, gabrummaa bifa hin qabne corrupted ta'e dhalli namaa. Immalaa jechuudha. Jireenyi isaa hundinuu. Egaa ariifadheen dubbadha dafee fixuudhaaf. Gabrummaan kun maal? Mee gabrummaa laalla waa'ee walabummaatti ture. Gabrummaan maali? Kutaa mana amma isin dubbise seera uumamaa kana yaada isaa dubbachaa jiru boqonnaa 3 gaafa dubbiftanii gabrummaan maal isa jedhuuf gabrummaan jalqaba kufaatiidha dhala namaaf. Gabroomu jechuun kufuudha. Isa gararraa turan jalatti kufu. Dhalli namaa cubbuu gararraa ture. Maaliif? Waaqayyo haala qulqullaa, haala bilisaa keessatti isa uume. Ofii isaatti fakkeessee bifa isaa fakkeenya isaatti. In his own image and likeness. Fakkaatti isaa bifa isaatti dhala namaa kan uume. Dhalli namaa sadarkaa jirurraa gadi kufe gaafa cubbuu. Gabrummaa keessa jechuudha. Achitti bofa isa silaa irra ejjetu, bofa isa silaa tumu isaan dararamuutti ka'e. Du'atitti dhufe namatti. Yeroo kam? Yeroo kufe sana. Egaa gabrummaan maal isa jedhuuf kufaatiidha. Gabrummaan maal isa jedhuuf sodaadha. Namni gaafa sodaatu gabrummaa jala jira. Waan isa sodaachisu jira. Waan gooftaa isarratti ta'e jira. Addaamiin yoo fudhattan gaafa dubbiftan boqonnaa 3 keessa Addaam jedhee gaafa inni waamu hin baqate, hin dhokates jedha. Maaliif? Waan sodaate. Maal jedhu inni ofiisaatiin gaafa dubbatu sababiin qullaa koo ta'eef ishee ati naa laatte kana na goyomse ani maalin godhee jedhe. Kanaafan si baqadhe, siin sodaadhe,
sodaachuu jalqabe namni. Bineensa sodaachuu jalqabe. Dhukkuba sodaachuu jalqabe. Oliisaa sodaachuu jalqabe. Sodaa jalatti kufe. Gabrummaan sodaadha. Namni gabrummaa jala jiraatu hin sodaata gaafa hundumaa. Maalsaaf, lubbuusaaf, jireenyasaaf, arraa boriisaaf hin sodaata. Sodaadha gabrummaan. Gabrummaan maal isa jedhuuf? Gabrummaan dhabuu, waan qaban dhabuu, waan hin qabne namarratti fe'amuudha gabrummaan. Dhabuu. Hin dhabe dhalli namaa. Maal dhabe dhalli namaa? Gabrummaadhaan maal dhabe isa jedhuuf mirga isaa dhabe. Isa jalqabaa mirga dhabe. Namni akka inni nyaatuuf mirga kenneef waaqayyo jalqaba. Amma garuu nyaata dhabe. Ganaa lafa soqa, ganaa sichi dabqa, sichi waan garaa garaa godhee nyaata malee akka barbaade nyaachuu hin danda'u akka duraa. Kanaaf mirga nyaachuu hin dhabe. Hin joore beela'uu jalqabe jechuudha. Hin dhabe. Mirga uffachuu dhabe. Qullaa ta'ee jedha. Qullaa ta'e. Waaqayyollee boqonnaa 3 gara dhumaatti gaafa dubbiftan namaaf hin gadde dhaqee hojjetee gogaarraa uffata hojjetee namaaf kenne. Namni arbuu waan baqaqxu tokko waan ittiin taa'uu hin dandeenye, waan ittiin deemuu hin dandeenye, waan ittiin ooluu hin dandeenye, waan yeroo dhaqee ofitti mare waaqayyo garuu leezeriitti uwwise. Mirga uffachuu qaba namni. Dhalli namaa mirga uffachuu qaba. Dhalli namaa mirga dubbachuu qaba. Gara gadiitti illee nan dubbadha gaara goolabuutti gaafan deema. Mirga dubbachuu qaba. Egaa gabrummaan dubbachuu nama dhowwa. Addaam dubbachuu sodaate. Waaqayyooti dubbachuu sodaate. Haadha manaasaatu dubbachuu hin dandeenye sana booda hin baqate. Kan dubbachuu danda'e ammeessuu danda'e malee dubbachuu waan qajeelaa dubbachuu hin dandeenye, waan gaarii dubbachuu hin dandeenye. Mirga dubbachuu dhaba namni. Gaafa gabrummaa jala galu namni mirga barachuu dhaba. Waa barachuu dadhaba. Hin baratu taanaan hin geggeessu, hin baratu taanaan hin guddatu, hin baratu taanaan gadi qabamaadha jechuudha. Gabrummaa jala kan jiru gadi qabamaadha. Maal dhabe namni? Egaa namni mirga dhabe lamaffaarratti iddoo yookaan biyya kee jiraatu, daangaa kee jiraatu dhabe namni. Gadi oofe jedhama waaqayyo. Jannata Eden, iddoo dhaabbaa Eden jedhamu iddoo bareedaa sana kee gadi oofaman jedha. Gabrummaan nama oofa. Gadi oofaman. Cubbuuf garba ta'anii gadi oofaman. Gadi oofaman. Biyya dhaban inni jedhu kun barumsa mataasaa danda'e. Garuu yaada isaa walitti qabina isinitti hima. Biyya jechuun maal jechuudha? Biyya jechuun nama tokkoof maal isa jedhuuf eenyummaa isaati biyyi isaa. Kanaaf tarii warri Ameerikaa as jiru kun obboleessi keenya Ameerikaa gaafa waa'ee biyya isaanii dhagatan dura harka isaanii lapheerra kaa'atanii waa'een biyya isaanii gaafa faarfatamu harki isaanii lapheerra jira. Si jaallannaa jedhu biyya isaanii. Eenyummaa isaanii jechuudha biyyi isaanii. Biyya isaanii dhabani. Namni gaafa gabroomu biyya isaa dhabu. Sabni Israa'el biyya isaanii dhabanii gara gadiitti nan dubbadha. Egaa eenyummaa isaanii kanaa wajjin immoo aadaa isaaniitu jira. Namni aadaa isaa dhaba, afaan isaa dhaba, maqaa isaa dhaba. Kana hundumaa luqqisi macaafa qulqulluu keessaa ol qabsiiseen jira. Garuu yeroo waan hin qabneef hanga gabaabsee dubbachaa jira. Fakkeenyaaf maqaa namaa jijjiira gabrummaan. Maqaan qabu namni gabroome maqaan qabu. Maqaa biraatu ba'a. Miisaaq, Saadiraaq, Abdineegoon maqaa isaanii miti. Maqaatti jijjiiran. Daani'eelitti iyyuu dhumarratti maqaa isaatti hafe malee maqaatti jijjiiran laga Baabiloonitti. Maqaa namarraa jijjiira. Sabi tokko hin gabroome jechuun maqaa isaanii waamamu. Maqaan isaa aadaa isaan dubbatu. Maqaan isaa afaan isaan dubbatu. Kana jechuudha gabrummaa jechuudha. Eenyummaa namaa tuqa. Egaa biyyaa wajjin wal qabatee jira eenyummaan kun. Eenyummaan biyya inni jedhu kun eenyummaadha. Biyyi inni jedhu kun qabeenyaadha. Qabeenyaan kun immoo maal? Lafaaf albuudaadha. Albuudaa. Namaan maal jedhe? Lafarratti jedhe. Waaqarratti, lafa jalatti jedhe. Kana jechuun maal jechuudha? Qilleensa keessa waan jiru irratti illee sii kenneera. Abo. Waan lafarra jiru mukeetii kana
bineensa kana mana kee lafa kee sii kenneera. Albuudoo waan lafa jala jiru sii kenneera. Dinagdee kee. Kana dhaba namni biyya isaa gaafa dhabu. Maal isaa dhaba? Eenyummaa isaa dhaba. Qabeenyaa isaa dhaba. Falaasama isaa dhaba namni gaafa gabroomu. Gaafa gabroomu akka isa gabroonfateetti falaasa malee akka ofiisaatti falaasama hin qabu. Falaasama jechuun amantiin ofiisaatii falaasama isaan dubbatu. Siyaasi isaa falaasama ofiisaatiin dubbatu. Kan biraatu irratti dubbata. Kan biraatu irratti fe'ama. Inni kun illee bal'aadha. Yeroo biraa akkaataa biraatti isiniif ibsuun yaada. Egaa gabrummaan maal isa jedhuuf gabrummaan kufuudha. Gabrummaan sodaachuudha. Gabrummaan dhabuudha. Maal dhabuudha? Mirga dhabuu, biyya dhabuu. Gabrummaan. Gabrummaa jalaa maaltu nama baasa? Qabxii lama dubbata. Maaltu nama baasa gabrummaa jalaa? Gabrummaa jalaa wanti nama baasu dhugaadha. Dhugaatu nama baasa. Akkas jedhe gooftaan Yesuus Kiristoos. Isin dubbii koo waan dhageessaniif bartoota kooti. Bartoota kooti isin dubbii koo waan dhageessaniif. Dubbii koo dhugaa kanatti qabamaa jiraadha. Dubbichi immoo humna qaba. Dhugaadha waan ta'e maal godha? Birmadduu isin baasa. Dhugaan birmadduu nama baasa. Akkas jedha lakkoofsa 32. Dhugicha hubattu, dhugichis birmadduu isin baasa jedhe. 8 Yohaannis 8 lakkoofsa 32. Dhugaan birmadduu nama baasa. Si'a tokko kitaaba tokko dubbisa waa'ee Maatimaa Gaandii. Maatimaa Gaandii akkas jedha. Dhugaan jedha waaqayyo jedha. Kanaaf nama bilisoomsaadha. Dhugaa keessa humna waaqayyummaa jira. Dhugaan waaqayyo. Oromoon maal jedha? Dhugaan hin qallatti malee hin cittu jedha. Dhugaa keessa humna jiru. Humna guddaa akka ta'e dubbata. Kanaaf namni dhugaatti qabamee yoo jiraate hin bilisooma. Meeshaa yoo dhabu, humna yoo dhabu, mootummoonni gamtooman gargaaru haliisanii dhugaa qabataanaan namni hin bilisooma. Kana hin shakkina. Dhugaan nama bilisoomsa. Dhugaa namni qabate hin bilisooma. Dhugaasaa sana yoo misusing godhu ta'e sanyii Phexros dubbatu. Yoo waan hamaarra hin oolchu ta'e dhugaasaa sana qabatee yoo adeeme hin bilisooma. Dhugaan humna nama bilisoomsu qaba. Lammaffaa irratti gabrummaa jalaa maaltu nama baasa? Maaltu nama bilisoomsisa jedhuuf sagaleedha. Sagalee. Kanaaf humni nama gabroonfatu sagalee namaa dhaga'uun barbaadu. Sagalee warra gabroomanii dhaga'uun barbaadu. Akka isaan sagalee isaanii dhageessan hin barbaadu. Kanaaf yoo mootummaan tokko biyya tokko irratti abbaa irreedha yoo ta'e waa'ee pireesii dhowwa. Namni dubbachuudhaaf mirga inni qabu uggura. Namni mirga inni qabu dubbachuudhaaf ugguramni sagaleen isaan nagaamu. Namni sagaleen isaan nagaamu taanaan bara baraan garbata. Sagalee sodaata. Warri gabroonfatan sagalee sodaatu. Sagalee dhaga'amu hin jaallatan. Sagaleen garuu gaafa nama keessaa ba'u humna qaba. Sagaleen misaayilii caala. Sagaleen meeshaa gurguddaa biyya lafaa kanarra jiran caala. Namoonni otuu rasaasa tokko dhugaasin sagaleedhaan bilisooman jiru. Biyyi bilisooman jiru. Sagalee isaa yoo dhageessifate namni gabroome hin bilisooma. Ani ofii koof gaafa ni yaadu. Gabrummaa caalu sagalee ofii ukkaanfachuudha. Waa'ee aaduu saba Israa'el barreesseen ture gidduu kana. Seera ba'uu boqonnaa 2 lakkoofsa 23 amma 25tti gaafa dubbiftan sabni Israa'el gabrummaa isaanii sana keessatti gadi qabamuu isaanii sana keessatti inaadan aaduun isaanii kunis waaqayyo biratti ol ba'e. Aadu inaadanii dubbachuu yoo si dhowwe aaduu sin dhowwa abbaan irree inni si gabroonfatu. Namni inaada ta'ennaan hin bilisooma. Akka sagalee waaqayyooti keessa keenya wanti aadu
waaqayyotti illee wanti aadu jiraatee naan waaqayyoo sagalee isa dubbannu qofaa miti aadinaan nagaa. Aadinaan nama gadi qabamee aadinaan nama gabrummaa keessa jiru aadinaaleen caacaalaa sodaachisa. Achuma taa'ee yoo gururii yoo aade hin baachi keessa. Hin dubbatu ta'ee naan garuu ba'uu hin danda'u. Sabni Israa'el akkuma saba biyya kanaa jaarraa 4 oliif biyya Gibxitti gadi qabamanii achi keessa ta'anii aadan aadinaan isaanii sun olitti bufee warra akka leencaa sodaachisan warra akka Museefaa warra akka Kaaleeffaa warra akka Iyyaasuufaa geggeessota ciccimoo baase. Warra mootota dura dhaabatan warran sodaatan. Sana boodas sabni Israa'el bilisummaa keessa turuu baay'ee hin dandeenye waggaa gara 2000 boodas ammas deebi'ee sabni sun gabrummaa jalatti kufe. Waggaa 400 yeroo giddu galeessaa isa jedhamu intertestamental period isa jedhamu sana keessatti biyyoota garaa garaatti gabrummaadhaan gurgurame gadi qabame isan dubbadhe isan gara garaatti dubbadhe hin dhabe mirga isaa dhabe afaan isaa dhabe maqaa isaa dhabe waaqeffannaa isaa dhabe waan baay'ee dhabe. Achi keessatti gaa namoota dubbatantu ka'e ammas warra kadhatantu ka'e warri kadhatan sun warri dubbatan sun saba sana bilisa baasan. Waa'ee biyya kanaa dubbadheen xumura. Obboleessi keenya dubbateera. Biyyi Noorweey jaarraa 5 kan ta'uuf haala garaa garaa keessatti mootota garaa garaatiin gabroomtee gadi qabamtee turte. Sagalee isa gabrummaa jedhamu kan namoonni baay'een jaallatan gadi qabamtee turte. Gadi qabamuun garuu gabroomuudha. Humna ofii dhabuun, sagalee ofii dhabuun, seera ofii dhabuun, mootummaa ofii dhabuun. Mootummaa isaan qabu taanaan namni gabroomeera. Waaqayyo namaaf mootummaa kenne isa jalqabaa. Kennaan namaa inni jalqabaa mootummaadha. Mootummaan isaa harka fudhatamee namni gabroomaadha. Mootummaa isaanii gaafa dhaban hin teenye hin carraaqqatan. Carraaqqachuun nama baasa. Warruma gurguddaa jedhan sabaan baay'inaan warra isaan caalan warra meeshaan isaan caalan hin mo'atan. Mo'atanii mootummaa isaanii dhaabbatan. Seera isaanii wixineeffatan. Seera ittiin bulmaataa isaanii hojjetatan. Seera isaanii kana hin kabajatan gaa guyyaarra. Hin labsatan. Gabrummaa jalan jiru jedhan. Sagalee isaanii dhageessisan. Har'allee sagalee dhageessisu. Kanaaf birmadummaan isaanii deebi'ee gara walitti dubbadheera. Uffatanii bareedanii hiriiranii tokko ta'anii yaa'u. Namatti tola. Egaa yeroo sagalee kana dhageenyu waa'ee biyya keenyaa yaaduu dandeenya. Biyya keenyaaf abdiin jiraachuun barbaada. Sagaleen waaqayyoo Izraa gaafa dubbiftan boqonnaa 10 lakkoofsa 2 ammayyuu abdiin jira jedha. Maal keessatti yeroo afaan isaanii bade, yeroo aadaan isaanii bade, yeroo jireenyi isaanii bade, yeroo mootummaan isaanii bade akkas jedhe Izraan kee ammayyuu abdiin jira. Waaqayyo biraa abdiin hin dhumne. Biyya keenyaaf, Oromiyaaf, saba Oromoodhaaf abdiin jiran sodaatina. Inni biyya kana yaadatu, biyya keenya yaadata. Biyyi keenya tarii wallabummaa yoo ta'e akka sagalee waaqayyootti dubbachaa jiran. Isa kan siyaasaa warra siyaasaaf nanniisa. Akka sagalee waaqayyootti gadi qabamuu samaa baay'ee nan arga. Sagalee dhageessisu beela sagalee. Ammayyuu abdiin jira. Sodaatina. Hin sodaatina abdiin jira. Waaqayyo biyya keenya haa eebbisu. Eebbifamaa karaa koo isa kana natti dubbate waaqayyo. Maaloo yaa waaqayyoo nuti si kadhanna si qofatti yaadna si malee maal qabna ati hin gammaddu du'a namootaatti lubbu nama tokko ilaaltu qoosatti
dhiigni qulqullaan kunoo sittoliyaa menga anuun jedhi maalo abbaa du'a gar malee kana maalo nurra kaasi gadda keenya hambisi mana abbootii keenya du'aatti nafine nutti hin caallisine du'a gar malee kana maalo nurra kaasi gadda keenya hambisi mana abbootii keenya du'aatti nafine nutti hin caallisine. Irbata nuftate gadif mata busun bo ichi samate era buka ufa dumatin sabake sodata jirachu Uftetti jollenke bara hedu bonye imi manfachafne biyo makenyati jirachu dadame atgidu nufgali siko fatuika hakido tidabe siko fatubeka dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irratti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenya gaaffii yookaan siyaada yoo qabaattaniif karaa teessoo xalayaa keenya rwww.tevelingsvine13 Oslo Norway jedhaatiin nu barreessaa yookaanis karaa iimeeyila keenya radiowarrawangeelaa@gmail.com jechuudhaan nu qunnamaa. Torbee sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa waaqayyootiin